ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ Malaalli harkaa kee keessaa humna uumamaa to'ataa yerootti waan haaraa gootu maaltu shakkisii komataa gaara Qarmeloos irratti ibidda bishaan mo'atee ataala mijeessinaanii leenci nama firoonfatee waraansa baay'ee miidhamne fakkaannus nama abaarsan qormaata keessatti argina harkaa kee isaa gargaarsa utuudhuma sitti yaadnu turuun kee gaarummaadhaafi callisuun keeyyuu deebiidhaan si eega waan hundumaafi. Alaazar michuun keessuni yeroo du'uudhaaf wargame callisuun geggeessiteetta tuutaa gara keetti ergame yoo si waaman callisuun kee fakkaatus garaa jabinaa awwaan tokko hubadheera turtee dhufuu kee tulfina waraansa baay'ee miidhamne fakkaannus nama abaarsan qormaata keessatti argina harkaa kee isaa gargaarsa utuudhuma sitti yaadnu turuun kee gaarummaadhaafi callisuun keeyyuu deebiidhaan si eega waan hundumaafi. Dirree durarraa jajjanii warri falman eenyummaa kee boollaa biddaatuun seenini fedhaaniiru gargaarsa kee ati garuu yeroo sanatti daftee deebii laachuu dhiftee ibiddaan bashannansiisa namoota ajaa'ibsiiftee waraansa baay'ee miidhamne fakkaannus nama abaarsan qormaata keessatti argina harkaa kee isaa gargaarsa utuudhuma sitti yaadnu turuun kee gaarummaadhaafi callisuun keeyyuu deebiidhaan si eega waan hundumaafi.
Ana malakee bareera akkaati gattee nun dhifne addunyaa wantoota kanaas takkaati nun abdachiifne warqeen akkamiin beekamaa ibidda seenuu maleessa bu'aa ba'inaarraa kuni wanta caaluuf nu qopheessa. Hojiin kee ajaa'ibumaan dhaalootarraa jeeffatamaan yoo feetes balballi hundumtuu furtuu tokkoon siif banamaan madaan harka kee yaalamees godaannis isaa mul'atuun karaan kee gumaaf kitila akkamiin sittaaf dhiikutuun. Kabajamtoota hordoftoota sagantaa Hope Channel Itoophiyaa akkam jirtu? Nagaan keenya kan kabajaa kan hafuuraa bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jenna. Guyyaa har'aa kana mata duree sagantaa ergaa fayyaa jalatti mata duree fayyaa jedhu isiniif qabadhee dhiyaadheera. Waaqayyoo dubbii isaa kana akka nutti dubbatuu fi kadhannee sagantaa keenya jalqabna. Si galateeffannaa Gooftaa jireenya hunduma keenyaa eegdee fayyaa nuuf laattee yeroo kanaan waan nu geesseef maqaan kee haa galateeffamu. Amma immoo dubbii kee dubbii jireenyaa kana barachuudhaaf fuula kee duratti yommuu dhiyaannu qalbiin keenya akka liidiyaa nuuf banamee dubbii kee akka dhageenyuuf nu gargaari. Maqaa Yesuusiin ameen. Tole isa carraa guddaa kana nuuf kenne guyyaa kana ammas Waaqayyoon irra deebinee galateeffannaa. Mata duree kana yommuu barannu fayyaa kan jedhu mata duree kana qabannee yommuu kaanu akka seensaatti fayyaan isiniif maali? Hiikaa maalii qaba? Namoonni waa'ee fayyaa kana yommuu dubbatan hiikaa adda addaa itti kennuu danda'u. Isin fayyaa akkamittiin ilaaltu? Fayyaan isiniif maali? Macaafni qulqulluun waa'ee fayyummaa keenyaa maal jedha? Waaqayyoo fayyaa namummaa keenyaarraa dhimma qabaa kan jedhu macaafa qulqulluu fi barreeffamoota hafuuraa wajjiniin wal bukkee qabnee baranna. Sa'aatii kana hiikaa fayyaan kennu akka ogeessonni fayyaa hiikanitti barreeffamoonni akka fayyaatti barraa'an hiikaan fayyaadhaaf kennan gama lamaan ilaalama. Moodela lamatu jira. Inni tokkoffaan negatiif moodelii kan jennuun namoonni warri fayyaa hawaasaa public health kan jennu yeroo hiikan akkas jedhu fayyaa jechuun dhukkubni dhibuudha jedhanii lafa kaa'u. Kanaaf fayyaa maal wajjiniin wal qabsiisu namni tokko dhukkuba hin qabu yoo ta'e dhukkuba adda addaa dhukkuba busaa, dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa, dhukkuba onnee jennee isa waamnu kana kan ittiin waamamu dhukkuba hin qabu yoo ta'e namni fayyaadhaa jedhanii hiiku akka negatiif moodelii kanatti. Inni lammaffaan immoo positive moodelii isa jennudha. Positive moodeliin kun hiikaa dhaabbanni fayyaa addunyaa fayyaadhaaf kennudha. Dhaabbanni fayyaa addunyaa fayyaa yommuu hiiku namni tokko fayyaadha jechuu fi guutummaatti qaamni isaa fayyaa yoo ta'e, guutummaatti sammuun isaa fayyaa yoo ta'e, guutummaatti hariiroon hawaasaa wajjiniin qabu fayyaa yoo ta'e, dinagdeen fayyaa yoo ta'e, hafuuraan fayyaa yoo ta'e fayyaadha jenna. Malee namni tokko dhukkubuma waan dhabeef fayyaa hin jedhamu jedha dhaabbanni fayyaa addunyaa.
modeloota kana lamaan ilaallaa jechuudha. Akka saayinsiin biyya lafaa kun kaa'utti waa'ee fayyaa akkasittiin kaa'a. Namni tokko fayyaansaa eegameera, namni kun fayyaadha jechuuf akka dhaabbanni fayyaa addunyaa fayyaaf hiikaa kennutti fayyaa kan jedhamu namichi qaamatti fayyaa yoo ta'e, sammuutti fayyaa yoo ta'e, akkasumas hariiroo namaa wajjin qabu social health isa jennu fayyaa hawaasummaa wajjiniin qabuun guutuu yoo ta'e, akkasumas diinagdeen fi hafuuraan spiritual health isaan kan hundumaa dabalataa jechuudha fayyaan. Kanaaf saayinsiin akka kanaatti hiika. Isiniif garuu fayyaan maali? Maal jettaniitu hiiktu fayyaa? Darbee waa'ee dhukkubaa yommuu ilaallu dhukkuboonni addunyaa keenya kana miidhan akkuma beeknu biyyi lafaa kun dhukkuba hedduudhaan miidhamaa jirti. Dhalli namaa dhukkuba baay'eedhaan dararama. Barnoota keenya kana keessatti namni maaliif dhukkubsata? Dhukkubni eessaa dhufe kan jedhuufis deebii ni kennina. Garuu walumaa gala dhukkubni addunyaa keenya kana weeraree ilmaan namootaa dararu kun, fayyaa namootaa hubu kun iddoo lamatti qoodama. Inni tokkoffaan dhukkuboota daddarboo jennee waamna. Akka afaan ogeessaatti kan dubbachaa jira kana dhukkuboota daddarboodha. Dhukkuboonni daddarboon kun dhibee rakkoo fayyaa addunyaa keenyaati. Keessumaa immoo rakkoo fayyaa biyyoota guddataa jiraniiti. Keessumaa biyya keenya dabalate jechuudha. Dhukkuboonni daddarboon kun rakkoo fayyaa guddaadha. Lubbuu namoota hedduu kumaatamaan kan lakkaa'aman guyyaatti kan ajjeesan dhukkuboota baay'eetu jiru. Fakkeenya dhukkuba busaa fudhachuu dandeenya, dhibee vaayirasii HIV dhaan dhufu fudhachuu dandeenya. Fakkeenyaaf dhibeen HIV yommuu fudhannu bara 2016 daataa bahirraa kan arginu namoota miiliyoona 36.7 ta'antu dhukkuba kanaa wajjiniin jiraata. Dhibeen buusaa guyyaa tokkotti namoota 1,200 ajjeesa. Kanaaf dhibee baay'ee hamaa ta'e namoota baay'ee dararaa jirudha kan nuti arginu. Dabalataan dhukkuba sombaa dhibeen kun biyyoota guddatan keessas jira. Biyya keenya keessattis baay'ee beekamaadha. Biyyoota guddataa jiran keessatti immoo namoota hedduudha kan inni ajjeesu dhibeen kun hamma har'aatti jechuudha. Fakkeenyaaf daataa bara 2016 irraa fudhatame yommuu ilaallu namoota miiliyoona 10.4 ta'antu dhibee kanaan qabamee miidhamaa jira. Isaan kana keessaa persentiin 95 kan ta'an biyyoota guddataa jiran keessatti kan isaan argaman. Fakkeenya muraasadha kun. Dhibeewwan daddarboo jedhaman kun baay'eedha, lakkoofsa hin qaban. Isaan kanaan dhalli namaa dararamaa jira, fayyaa isaa dhabaa jira, umurii isaa malee du'aa jira jechuudha. Kuni rakkoo cubbuun biyya keenyatti fideen, rakkoo cubbuun ardii kanatti fideen dhukkuboonni kun ilmaan namootaa ajjeesaa akka jiran argina. Inni lammaffaan dhukkuboota hin daddarbine non communicable disease jennee kan waamnu jechuudha. Non infectious namarraa namatti kanneen hin dabarre namuma qaban sana kan ajjeesan immoo baay'eetu jiru isaan kunis. Isaan kanaafis fakkeenyota muraasan fudhadhe malee fakkeenyonni baay'een jiru. Dhibeewwan daddarboo hin taane kan nama tokko qaban jennaan nama sana fayyummaasaa yookiin production hojii inni hojjetu irratti dhiibbaa kan qaban, jireenya isaa irratti akkaataa jireenya isaa irratti dhiibbaa gaggeessuu kan danda'an yookiin jiraachuma isaa irratti immoo dhiibbaa kan geessisan baay'eetu jiru. Fakkeenya dhibee sukkaaraa fudhachuu dandeenya. Yeroo ammaa kana saffisa guddaadhaan dhibee baay'ee dabalaa jirudha. Keessumaa waggoota 20 darbanitti dhibeen kun baay'inaan dabalaa jira. Bara 1985 daataan bahe addunyaa kanarraa namoota miiliyoona 30 ta'antu dhibee sukkaaraan qabamee jira jedha daataan. Garuu daataan bara 2017 akka lakkoofsa warraa adiitti bahe immoo namoota miiliyoona 415 ta'antu dhukkuba kanaan dararamaa jira. Baay'ee saffisaan akka inni dabalaa jiru argina. Kanumarraa ka'uudhaan namoonni bara 2040tti namoonni dhibee sukkaaraatiin qabamanii naannoo miiliyoona 642 ta'uu danda'u gara fuulduraatti jechuudha. Amma 2022 irra jirra. 2040tti namoonni dhibee kanaan qabaman miiliyoona 642 ta'uu jedhanii lafa kaa'u warri gara fuulduraatti waa tilmaamanii piroojeektii godhanii agarsiisuu danda'an ogeessonni jechuudha. Dhibee kan biraan non communicable jennee waamnu baay'ee hamaa ta'e dhibee dhiibbaa dhiigaati. Kunis adaalti kan jennu ga'eessa harka 4 keessaa harka 1 miidha addunyaarraa namoota baay'ee ajjeesuudhaan beekama. Akkasumas sababa namoonni baay'een ittiin hospitaalatti marmaaran keessaa tokko dhibee kanadha. Dhibeen kunis baay'ee hamaa akka inni ta'e argina. Addunyaan keenya kun dhaloonni nuyi amma keessa jiraannu kun kanaan miidhamaa jira.
Bara 2025tti dhibeen kun namoota naannoo biiliyoona 1.5 miliyoona miti biiliyoona 1.5 miidhuu danda'a jedhameetu tilmaamama. Sababiin isaa namoonni dhibee kanaan qabamanis baay'inaan argamaa waan jiraniif dhibeewwan kana lamaan kutaa kan biraa keessatti gadi fageenyaan ni baranna. Dhibeen onnees akkasuma dhibeen onnee gosa adda addaatu jira. Namoota waggaatti miiliyoona 1 ol ta'an ajjeesa dhibeen onnee. Yeroo ammaa kana addunyaarraa namoonni dhukkuba onneedhaan qabamanii dhukkuba onnee gosa adda addaatiin qabamanii rakkataa jiran naannoo miiliyoona 80 ta'u jedhameeti tilmaamama. Akkasumas dhibeen kaanserii dhibeewwan namoonni baay'een ittiin rakkachaaf du'aa jiran ta'uusaa argina. Isaan kun dhukkuboota hin daddabarre jedhamu. Amma gara macaafa qulqulluutti yommuu deebinu yaarrimeen fayyaa macaafa qulqulluu keessatti ni argama. Waaqayyo waa'ee fayyaa namootaa fi xiyyeeffannaa kenneeru qaba kan jedhuuf deebiin nuyi yeroo jalqabaatiif argannu macaafa seera uumamaa keessattidha. Seera uumamaa boqonnaa jalqabaa keessatti Waaqayyo nama erga uumee booddee waa'ee fayyaa namaatiifis yaada akka qabu achumarraan kaa'eera. Seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 29-30 yeroo dubbisnu Waaqayyo qajeelfama kenne. Qajeelfamni kun immoo qajeelfama nyaata fayyaa. Namoonni fayyaa isaanii ittiin eeggachuu danda'an kennuudhaan eegale. Ija mukeetii hundumaa namni ija mukaa qofaa akka nyaatuuf Waaqayyo abboome macaafa qulqulluu keessatti. Isaan kun fayyaa namaatiif gaarii akka ta'an waan beekuuf ija kan godhatan mukeetii harka Waaqayyootiin uumaman kanneen firii naqatan ijji isaanii nyaata namootaatiif akka ta'u akkasumas kan namootaa qofaa miti biqilootaaf kanneen biroo bineensotaaf illee nyaanni biqilootuma ture. Yeroo Waaqayyo qajeelfama kana kennu achumaan namni fayyaa isaa akka eeggatuuf qajeelfama nyaata fayyaa buleessa ta'e namni akka nyaatuu fi qajeelfama kenne seera uumamaa boqonnaa 1 lakkoofsa 29-30 jechuudha. Akkasumas seera Lewwotaa boqonnaa 13 guutummaa isaa yeroo dubbisnu keessumaa lakkoofsa 4-11 yommuu dubbisnu Waaqayyo qajeelfama tokko kenne. Qajeelfamni kun immoo qajeelfama namoota dhukkubsatan dhukkuboota daddarboodhaaf kenname. Namni dhukkuba daddarbaa tokkoon qabame nama biraarraa kan ittiin adda ba'u principle of isolation. Nama fayyaa akka inni hin miineef dhukkubni as keessatti caqafame macaafa qulqulluurraa dhukkuba lamxiiti. Dhukkubni lamxii dhukkuba daddarbaadha. Dhukkuba daddarbaa kanaan namni tokko yommuu qabamu seera macaafa qulqulluu keessatti lubatti of agarsiisa. Lubni ilaalee dhukkubi kun dhukkuba lamxii ta'uusaa erga mirkaneeffatee booddee namicha dhukkuba kanaan qabame adda baasa. Hawaasarraa adda baasa. Nama keessa akka inni hin jiraanne godha jechuudha. Har'a addunyaa meedikaalaa keessatti seerri kun hojiirra ni oola. Fakkeenya salphaa fudhachuu dandeenya. Yeroo dhiyoo kana addunyaa keenya raasaa kan ture dhukkubni COVID-19 yeroo dhufe namoonni dhukkuba kanaan yeroo qabaman namatti akka isaan hin baane qofaa akka jiraatan godhamaa ture. Kun durumaa tureera. Qajeelfama Waaqayyoo keessa jiraachuu. Kanarraas kan agarru Waaqayyoo fayyaa namaa irratti xiyyeeffannaa akka inni qabu namootaaf fayyaa isaaniitiif xiyyeeffannaa akka inni kennaa ture arginaa jechuudha. Inni sadaffaan seera keessa deebiiti. Seera keessa deebii boqonnaa 23 lakkoofsa 9-14tti yommuu dubbifnu immoo qajeelfama qulqullina naannoo, qulqullina mana keessa jiraannu, qulqullina meeshaa nyaataa nu itti nyaannu kanneen kana fakkaatan kan dabalatu Waaqayyo qajeelfama kenne. Principle of hygiene kan jennu jechuudha. Naannoo buufata isaanii Israa'eloonni qullaa'ummaatti akka eeggatan, bobbaa isaanii akka barbaadan, bakkeetti akka isaan hin bobbaane. Qajeelfama iddoo kanaa yeroo dubbistan macaafa qulqulluurraa Waaqayyo maal abboome Museetti maal hime saba kanatti himi namoonni yeroo bobbaa isaanii bobba'anii lafa qotanii erga bobba'anii booddee immoo haa awwaalanii jedhe. Kana Waaqayyo yommuu kennu ani Waaqni kee iddoo buufata keetti yommuu dhufu iddoon buufata kee xuraayaan si bira kan dabarreefi sabni kun iddoo buufata isaanii kana qulqullummaatti haa eeganii jedhe Waaqayyo. Qajeelfama kana kenneef jechuudha. Asirraas kan nuyi arginu namni qulqullina naannoo isaa, qulqullina mana isaa, qulqullina akkaataa jireenya isaa hundumaa yommuu eeggatu fayyaa isaa akka inni eeggatu waan beekuuf Waaqayyo waa'ee qulqullummaa irrattis qajeelfama kenne. Kunis qajeelfama fayyaati. Macaafa qulqulluu keessaa arganna kakuu moofaa keessa jechuudha. Seera ba'uu boqonnaa 23 lakkoofsa 25 immoo yeroo dubbifnu akkas jedha dubbiin Waaqayyo. Ani bishaan keef midhaan kee nan eebbisaa dhukkuba keessi keessaa nan balleessaa jedha. Karaan Waaqayyo ittiin dhukkubaaf fala kennu, karaan Waaqayyo ittiin namootaaf fayyaa isaanii
eeguu karaa kamii bishaaniif midhaan keenya nuuf eebbisuudhaan waan nuyi nyaannuuf waan nuyi dhugnu isa Waaqayyo uume kana nu eebbisuudhaan Waaqayyo dhukkuba keenya nu keessaa calaasa jechuudha. Kanaaf yommuu waa'ee kanaa dubbatu Waaqayyo ammallee maal beeka namoonni akkaataa nyaataniin akkaataa dhuganiin fayyaa isaanii akka isaan miidhuu danda'an beeka. Bishaan keenyiif midhaan keenya inni Waaqayyoon eebbifame garuu dhukkuba keenya nu keessaa balleessuu akka danda'u fayyaa keenya nu eeguu akka danda'u beeka. Ammas Waaqayyo qajeelfamaa nyaata fayya buleessaa principle of health diet kan jennu nuu kenne asirrattis. Seera ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 26 ammoo qajeelfama baay'ee barbaachisaa ta'e arganna. Achirraa immoo maa inni abboomamuun seera Waaqayyootiif abboomamuun haalduree jireenya fayya buleessa jiraachuutiif ta'udha. Haalduree fayyummaa keenyaati jechuudha. Namni seera Waaqayyootiif yoo abboomame, namni qajeelfama Waaqayyootiif yoo abboomame fayyaasaa eeggachuu akka danda'u, fayyaansaa akka hin miidhamne, abboommi Waaqayyoo yommuu dhaga'u, seera Waaqayyoof yommuu bitamu, Waaqayyoo wajjiniin yommuu galu, walii galu, dubbii Waaqayyoo yommuu dhaga'u fayyaansaa hin miidhamu. Kanaafuu maal jedhe Waaqayyo, ati yoo anaaf abboomamte, dubbii koorraa gara bitaatti yookiin gara mirgaatti yoo goruu baatte, waan ansi abboome yoo raawwatte, ani dhukkuban biyya Gibxiitti fide keessaa tokkoyyuu sitti hin fidu jedhe. Asirraa yeroo dubbistu seera ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 26. Misiritti kanan fide dha'icha keessaa tokkoyyuu sitti hin dhufu. Dhukkuba keessaa tokkoyyuu sitti hin dhufu jedhe. Namni Waaqayyoof yommuu abboomamu fayyaansaa harka Waaqayyootiin akka eegamu dubbata. Seera keessa deebii boqonnaa 7 lakkoofsa 15 irraas akkasuma jedha. Waa'ee abboomamuuti. Abboomamuun haaldureedha. Namni fayyaatti jiraachuudhaaf. Kanaaf namoonni dubbii kana dhageessan yoo jiraattan dubbii Waaqayyoof abboomamuu keessa fayyaan jiraachuudha. Sagalee Waaqayyoo dhaga'uu keessa fayyaan jiraachuudha. Waaqayyo waa'ee fayyummaa keenyaatiif xiyyeeffannaa guddaa kennaa jiraachuusaa argina. Kakuu haaraa keessaas heertuu tokko qofaan dubbisa. Heertuuwwan biroo barbaaddanii bira ga'uu dandeessu. Ergaa Yohaannis 3 lakkoofsa 2 akka ati fayyaa taatus nan kadhadhaa. Akkuma karaa hafuuraa sitti tole, karaa fooniis akka sitti tolu, fayyaa akka taatus nan kadhadhaa jedhe Waaqayyo. Yohaannis ergaa isaa keessatti yommuu barreessu jechuudha. Fayyummaan keenya kan hafuuraa duwwaa utuu hin taane fayyummaan qaama keenyaa xiyyeeffannaa Waaqayyooti. Xiyyeeffannaa macaafa qulqulluuti. Namni kiristaanni tokko kiristaanas yoo ta'u baate namni kamiyyuu fayyaa akka qabaatu barbaada Waaqayyo. Fayyaa isaarra lafarraa dhibee namoonni baay'een ittiin dhukkubaan qabamanii aadaa deeman kana Waaqayyo garuu akka isaan qabaatan barbaada. Kanaaf natti tola fayyaa akkasii taatu hin barbaada. Karaa hafuuraa sitti tole foon kee akka miidhamu ani hin barbaadu. Qaamni kee akka miidhamu, sammuun kee fayyaa akka dhabu ani hin barbaadu kan jedhu yaada of keessaa qaba. Yaadni kuni macaafa qulqulluurraa kan arganna. Dabalataan yaadni meen fayyaa kitaabota dhimma fayyaatiif barraa'an kitaabota hafuuraa baay'eerraas ni arganna. Kitaabota kanarraa yeroo dubbisnu fayyaan akkamitti hiika? Fayyaan qabeenya guddaadha jedha. Abboonni keenya akkas jedhu dur waa'een fayyaa kan isaaniif gale. Dhaloota ammaa caalaa barbaachisummaa fayyaa kan hubatan dhaloonni durii maal jedhu fayyaan qabeenya jedhu. Fayyaan faayaa jedhu. Miidhagina jedhu. Namni fayyaa qabu waan hundumaa qabaa jedhu abboonni. Dubbiin kun dhugaadha. Akka hafuuraattis yeroo ilaallu barreeffamni hafuuraas kanuma jedha. Fayyaan qabeenya guddaadha. Qabeenya keessaayyuu qabeenya namni lafarra jiraatu kun namni du'u kun qabaachuu danda'u hundumaan olitti hundumaa kan caaludha. The richest possession. Waan namni tokko qabaachuu danda'u hundumaan olidha fayyaan. Namni badhaadhummaa qabaachuu danda'a, ulfina qabaachuu danda'a, akkasumas barnoota isaan kana maaliin bitachuu danda'a namni. Badhaadhummaa bitachuu danda'a namni. Barnoota bitachuu danda'a namni. Ulfina bitachuu danda'a namni. Maallaqa isaa itti baasee jechuudha. Garuu isaan kun hundumtuu gatiin qabani yoo fayyaan hin jiru ta'edha. Fayyaa namni bitachuu hin danda'u. Fayyaa eeggachuu danda'a garuu bitachuun baay'ee ulfaataadha fayyaan. Kanaaf baay'ee gatii guddaa akka inni qabu kaa'a caaffanni hafuuraas. Isaan kan hundumaa qabaachuun badhaadhummaa, ulfina, beekumsa, beekamtii addunyaa irratti qabaachuun nama guddaa ta'uun sadarkaa adda addaa irratti iddoo olaanaa taa'uun gammachuu nuuf kennuu hin danda'u yoo fayyaa hin qabnu ta'e. Namni waan hundumaa guuttate lafa kanarratti waan qabaachuu malu hundumaan olitti qabaate garuu fayyaa hin qabu yoo ta'e namni kun gammachuu hin qabu jechuudha. Barnootaan sadarkaa barbaaderra yoo ga'e, sadarkaa dhalli namaa lafarraa kun barachuu danda'u hundumaarra yoo ga'e,
saayintisti, piroofeesar wantoota kanaa ol jiran hundumaa bira yoo ga'e fayyaa hin qabu yoo ta'e namni kun gammachuu hin qabu. Ulfina namni hundumtuu ulfina yoo kenneefi guutummaa addunyaarra kan jiru namni hundumtuu ulfina yoo kenneefi yoo qabaate gammachuu isaaf kennuu hin danda'u fayyaa hin qabu taanaan. Badhaadhummaa qabeenya kuufamaa biileenaan lakkaa'amu tiriileenaan lakkaa'amu namni qabeenya yoo qabaate garuu fayyaa hin qabu yoo ta'e gammachuu isaaf kennuu hin danda'u. Namni gammachuu guutuu qabaachuuf fayyaan baay'ee barbaachisaadha. Fayyaan qaama keenyaa, fayyaan sammuu keenyaa, fayyaan haamilee keenyaa isaan kun hundumtuu kan keenya miti. Isaan Waaqayyotu nuuf kenne ittiin akka isa tajaajilluufidha. Qaamni keenya fayyaa akka ta'uuf Waaqayyo yommuu nuu kennu qaama keenya kanaan Waaqayyoon akka tajaajilu. Sammuu keenya nagaa yommuu kennu Waaqayyo sammuu keenya kanaan akka isa tajaajilu barbaada. Yoo fayyaan keenya guutuu ta'e hojiin nu hojjennus wal qixxaataa ta'a, guutuu ta'a. Fayyaan keenya yoo guutuu ta'e. Kanaaf kiristaanota maqaa Kiristoositti waamaman hundumaarra dirqamatu jira, itti gaafatamatu jira. Qaama isaanii kana fayyaatti eeguudhaafidha. Maaliif sammuun isaanii ifaa ta'ee dhimma samaayii kanaatiif sirriitti hubatee tajaajila ulfina qabeessa hojii Waaqayyootiif ooluu akka inni danda'utti sammuun keenya fayya buleessa akka ta'uuf qaama keenya fayyaa isaa eeguun baay'ee murteessaadha jechuudha. Ulfina Waaqayyootiif akka oolu gochuudhaaf. Akkas jedha kitaabuma Hafuuraa an irraa isinii fudhadhe kanarraati akkas kan jedhu argina. Namni fayyaa isaa dhabuun baay'ee salphaadha. Garuu fayyaa isaa deebisee argachuun hin ulfaata. Kuni baay'ee dhugaadha, hubatamaadhas. Fayyaa yoo dhabne fayyaa keenya dhabuun baay'ee salphaadha. Karaa salphaate waan nyaannuun, waan dhugnuun, waan goonuun fayyaa keenya dhabuu hin dandeenya. Deebisnee argachuun garuu baay'ee ulfaataadha. Gatii guddaa kaffalchiisa. Gatiima kaffalaniyyuu namoonni fayyaa isaanii deebisachuu dadhabanii achumaan du'u jechuudha. Kanaaf eeggachuun baay'ee murteessaa akka ta'e argina. Egaa namoonni baay'een gaaffii akkas jedhu gaafatu. Baay'ee barbaachisaadhas. Akkamittiin fayyaa keenya eeggachuu dandeenya? Namummaan keenya kuni, sammuun keenya kuni akkamitti fayyaa ta'ee jiraachuu danda'a jedhanii gaafatu. Haala gaarii ta'een fayyaa keenya akkamitti eegganna jedhanii gaafatu. Gaaffii kanaaf deebiin jiru tokkoffaa maal jedhaa? Seera uumaa keetii irra daddarbuu dhiisi. Seera uumaa kee, abboommii waaqa keetii irra darbuu dhiisi. Wanta uumaan kee si ajaje, si qajeelche, qajeelfama Waaqayyoo keessa jiraadhu. Yommuu sana fayyaa kee haala gaarii ta'een eeggachuu dandeessa. Akkasumas fedha nyaataa kee isa jal'aa ta'e, isa fayyaa kee miidhu sanaaf hin bitamin. Fedha nyaataa isaatiif namni yoo bitame, waama fedhii isaa isa gaafate hundumaa qaama isaatti yoo erge, qaamni keenya waan fayyaa keenyaaf hin malle fedhuu ni danda'a. Isaan kan hundumaa yoo ergine fayyaa keenya miidhuu danda'u. Kanaafuu qaama kee fayyaatti eeggachuu yoo barbaadde fedha nyaataa kee quubsuudhaaf hin dhama'in. Isa kana dhaabiidha. Nyaata baay'ee salphaa ta'e nyaadhu. Akkasumas haala fayyaa kee hin miineen uffadhu. Uffannaan keenyillee nyaanni keenyillee fayyummaa keenya wajjiniin hariiroo qabu. Yoo kana goote fayyummaa kee sirriitti eeggachuu dandeessaadha. Akkasumas haala fayyaa kee hin miineen hojii hojjedhu. Kana yoo goote hin dhukkubsattu. Dhukkubni faallaa fayyaati waan ta'eef. Egaa qaamni keenyii fi fiizikaal boodiin keenya kunii fi sammuun keenyi fayyaatti yoo walii gale lamaan isaa yoo fayyaa ta'e gammachuu guutuu nuuf kennuu danda'a. Yommuu sammuun keenyi nagaa qabu, yommuu qaamni keenyi nagaa qabu, jireenyi keenyi ni gammada, garaa gammadu qabaanna jechuudha. Macaafa fakkeenyaa keessatti akkas jedha. Garaan gammadu fayyina namaaf kenna. Garaan gammadu fayyina namaaf kenna. Kanaafuu namni jireenya kaayyoo hin qabne jiraachuu hin qabu. Jireenyi kaayyoo hin qabne jireenya du'aadha. Jiraa du'aa isa jennu. Akkasumatti jiraanna yoo ta'e, waa'ee fayyaa keenyaaf dhimma hin qabnu yoo ta'e, Waaqayyo qaama keenya kan akka barbaadu hin beeknu yoo ta'e, maaliif Waaqayyo qaama keenya kan akka barbaadu hin beeknu yoo ta'e, calluma inni jiraanna yoo ta'e, jiraa du'aa isa jedhaman sana taana. Macaafni qulqulluun akkasittiin nu waama jechuudha. Jireenyi kaayyoo hin qabne, jireenyi akka feeteen, jireenyi akkasumaanii, jireenyi xiyyeeffannaa hin qabne, jireenya jiraa du'aati. Kan ammoo Waaqayyoon barbaadu. Nuyi waa'ee fayyaa keenyaa kana keessatti gahee qabna. Gahee keenya kana yoo baane Waaqayyo irraa waan eegnu qabna.
Waaqayyo nu eebbisa. Eebbi Waaqayyo immoo nu duukaa bu'a. Ergaa gahee keenya baanee Waaqayyoon hin kadhanna, amantiidhaan hin kadhanna, karaa ittiin fayyaa keenya sirriitti eeggachuu dandeenyu Waaqayyo qajeelfama nuuf kenna jechuudha. Waaqayyo nu gargaara. Nu deebisa, kadhannaa keenyas nu deebisa. Maqaan isaa ittiin ulfina akka argatuuf Waaqayyo kadhannaa keenyas ni dhaga'a. Kanaafuu namni hundumtuu hubachuun kan irra jiraatu inni fayyaa keenya eeggachuu keessatti gahee akka qabnu beekuudha jechuudha. Gaheen keenya baay'ee murteessaadha. Waaqayyo wajjiniin walii galuu qabna. Akka Waaqayyoon barbaadutti jiraachuu qabna. Fayyaa keenya kana eeggachuudhaaf macaafni qulqulluun kan nu qajeelchu baay'eetu jira waan ta'eef akkaataa itti fayyaa keenya eeggannu. Namni tokko beekaa otuu beeku wantoota qaama isaa miidhan dhukkuba itti fidan gochaa namummaa isaa yoo miidhe Waaqayyo nama akkasii kana fayyisuudhaaf dinqiin hojjetu. Dinqiin hojjetu Waaqayyo. Nama tokko yoo fudhattan waan dhukkuba isatti fidu tokko akka inni dhiisuuf itti himtanii dideema itti fayyadama yoo ta'e waan dhugamu haa ta'u, fakkeenyaaf alkoolii dhuguu haa fudhannu. Alkooliin fayyummaa keenya baay'ee miidha. Alkooliin dhugiin, alkooliin somba kee miidha, tiruu kee miidha jettanii itti himtuun gorsitu. Namni sun garuu didee alkoolii isaa hin dhuga yoo ta'e, gita fayyaa isaa miidhuu danda'utti alkoolii hin dhuga yoo ta'e, namni kun boor dhibee tiruutiin qabamee yoo dhufe, dhibee sombaatiin qabamee yoo dhufe, Waaqayyoon yoo kadhattanii fi Waaqayyo nama akkasii kana fayyisuudhaaf dinqiin hojjetu. Kiristaanonni kana beekutu nurra jiraata. Dhaggeeffattoonnis kana beekutu sinirra jiraata. Kanaaf wanta Waaqayyo hin barbaanne fayyaa keenya wanta miidhurraa yoo of eegganne hamma barbaachisaa ta'e nuyi dhamaatii yoo goone Waaqayyo sana booddee nu gargaaruu akka inni danda'u beekuu qabna. Egaa seera Waaqayyo wajjiniin walii galuun fayyummaa keenyaaf murteessaa akka ta'e dubbata. Qabxii biraan ani kaasuu barbaadu waa'ee fayyaa kanarratti hariiroo fayyaan qaama keenyaa fayyaa hafuuraa keenyaa waliin qabu. Fayyaan qaama keenyaa fayyaa hafuuraa ni miidha. Namni hafuuratti fayyaa akka hin taane ni godha. Seexanni ni beeka karaa ittiin namoota mo'achuu danda'u. Yoo fedha isaanii kontirool godhe to'ate malee namoota miidhuu akka hin dandeenye beeka. Fayyaa isaanii miidhuu akka hin dandeenye beeka. Seexanni kana maaliin hojjeta? Namoota gooyomsuudhaan, namoonni seera Waaqayyoo irra daddarbuudhaan isa wajjin akka walii galan godheetu namoonni fayyaa isaanii akka dhaban godha. Namoonni fayyaa qaama isaanii erga dhabanii fayyaa hafuura isaaniis ni dhaba. Namni foon isaa dhukkubsatu tokko hafuurri isaas duukaadhuma dhukkubsataa jechuudha. Qaamni keenya kun mana qulqullummaa hafuura qulqulluuti. Kana ni beekna. Guutummaan qaama keenyaa yookaan Waaqayyooti. Tokkoffaa Qorintoos boqonnaa 3:16 isin mana qulqullummaa Waaqayyoo akka taatan hafuurri Waaqayyoo isin keessa buufate akka jiru hin beektanii reedha. Nuyi mana qulqullummaa Waaqayyooti. Hafuurri Waaqayyoo nu keessa buufatee jira. Qaama hafuurri Waaqayyoo keessa buufatee jiru kana miidhuu hin dandeenyu. Waan barbaanne gochuu hin dandeenyu jechuudha. Qaamni keenya, lubbuun keenya, hafuurri keenya hundumtuu kan Waaqayyooti. Achuma tokkoffaa Qorintoos boqonnaa 6:19-20 yeroo dubbisnu dhagni keessan mana qulqullummaa hafuura qulqulluu isa isin keessa jiru ta'uusaa hin beektaniire. Hafuura kanas Waaqayyo biraa argattan mana qulqullummaa hafuura isaas erga taatanii isin kan ofii keessanii miti jedha macaafni qulqulluun. Nuyi kan ofii keenyaa miti. Waaqayyotu nu uume. Karaa lama kan Waaqayyooti. Uumamuudhaan kan Waaqayyooti. Deebisnee furamuudhaanis Kiristoos fannoo irratti nu furuudhaanis immoo deebinee kan Waaqayyoo taana jechuudha. Waaqayyotu nu uume. Nuyi hojii harka Waaqayyooti. Miidhagsee tottolcheetti dadhabee nama akka bifa isaatti uume kana Waaqayyo gatii guddaa kennaafi. Kanaafuu isin kan ofii keessanii miti jedha. Lakkoofsa 20 Waaqayyo gatiidhaan isin bitate kanaaf guutummaa dhagna keessaniin waan inni ittiin galateeffamu hojjedhaa jedha. Guutummaa dhagna keessaniin waan Waaqayyo ittiin galateeffamu hojjedhaa. Yeroo nyaattan waan Waaqayyo ittiin galateeffamu, yeroo dhugdan waan Waaqayyo ittiin galateeffamu, yeroo uffattan waan Waaqayyo ittiin galateeffamu, yeroo hojjettan waan Waaqayyo ittiin galateeffamu, waan fayyaa keessaniif ta'u godhadhaa. Qaamni keessan kan keessan miti. Gatii guddaadhaan bitamtan. Waaqayyotu gatiidhaan isin bitee jedha dubbiin Waaqayyo. Waaqayyo waan gatii guddaadhaan bite kana akkasumatti hin dhabuun barbaadu. Namni qaama isaa kana akka barbaade akka godhu Waaqayyoon barbaadu. Isin kan ofii keessanii miti jedha. Mana qulqullummaa isaa erga taatanii isin kan ofii keessanii miti. Kan ofii keenyaa miti. Ani kan ofii koo miti kan Waaqayyooti. Qaamni koo kun kan Waaqayyooti. Sammuun koo, harki koo, iji koo, fuulli koo akkasumas
sirni qaama koo hundumtuu harka Waaqayyootiin uumamanii kan Waaqayyooti. Kan keessanis akkuma kanaati. Dirqama qabna jechuudha fayyummaa keenya kana eeggachuudhaaf. Egaa Waaqayyo tokkicha ilma isaa biyya lafaaf yommuu kenne qaama keenya qofaa fayyisuu otoo hin taane yookiin lubbuu keenya du'a bara baraa keessaa hambisuu qofaa otoo hin taane qaama keenyas fayyaatti eeguudhaafi. Waaqayyo hafuura keenyaafis du'eera, qaama keenyaafis du'eera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf guutummaan qaama keenyaa kan Waaqayyooti jechuudha. Nuyi hojii harka Waaqayyooti. Dubbiin isaa akkas jedha. Faarsaa boqonnaa 139 keessatti ani isa ati guddaa dinqisiisaa gootee na uumtee kanaafi ani sin galateeffadha yaa Waaqayyoodha. Akkamitti na tolchite yaa Waaqayyoodha. Daawit abbaan faarsaa akkamitti akka uumame beeka. Baay'ee Waaqayyoon dinqifata waa'ee uumama qaama isaa kana ilaale. Jireenya keenya kana yommuu ilaallu akkaataan itti Waaqayyoon uume baay'ee dinqisiisaadha. Hubatamuun isaayyuu baay'ee ulfaataadha. Toora qaama keenyaa sirna qaama keenyaa kana Waaqayyo yommuu uume isa kana dinqifata. Isa ati guddaa dinqisiisaa gootee na uumte kanaaniif ani yaa Waaqayyo sin galateeffadha jedha. Faarsaa 139 keessatti caafamee kan jiru. Kanaafuu namni uumama harka Waaqayyooti. Waaqayyo akka bifa isaatti isa uume kaawuntar paartii Waaqayyoo ta'ee namni akka jiraatuuf uumame jechuudha namni akkasittiin isa uume. Kanaaf Waaqayyo namatti baay'ee dhiyoodha. Dhimma namaas qaba. Dhimma qaama keenyaa qaba. Dhimma fayyaa keenyaa qaba. Fayyaa qaama keenya, fayyaa sammuu keenya, fayyaa hafuura keenya Waaqayyo dhimma isaa qaba jechuudha. Sababiin isaas akka bifa ofii isaatiitti waan uumameef. Maashinii qaama keenyaa isa guddaa dinqisiisaa ta'e kana Waaqayyotu uume jechuudha. Maashinii qaama keenyaa, maashinii jiraataa jedhee waama. Caaffanni hafuuraa qaama keenya kan maashinoota baay'eetu jira lafaa kanarra kan harka namootaan tolfaman garuu lubbuu kan hin qabne hojii gurguddaa immoo kan hojjetan. Qaamni namaa maashiniidha garuu maashinii jiraataadha. Waaqa isa jiraataatiin kan uumame jechuudha. Maashiniin qaama keenyaa kuni toora isaa eegee hojii akka hojjetuuf fayya buleessa ta'utu irra jira. Fayyaan isaa iddootti eegamuutu irra jira jechuudha. Kanaafuu namoonni akkas jedhanii gaafachuu danda'u. Ani mirga hin qabu waan na gammachiisu gochuudhaaf qaama koo kanatti waan an barbaade gochuu hin danda'u jedhu namoonni tokko tokko. Garuu hin danda'amu kan keenya miti. Nuyi mirga tokkoyyuu hin qabnu. Sababiin isaa yoo fayyaa qaama keenyaa kana miine Waaqayyo wajjiniin walitti buuna. Waaqayyo isin kan ofii keessanii miti jedheera waan ta'eef manni keessan qaamni keessan kun immoo iddoo buufata hafuura qulqulluuti, mana qulqullummaa Waaqayyooti jedheera waan ta'eef mana qulqullummaa Waaqayyoo kana xureessuu hin dandeenyu, miidhuus hin dandeenyu. Kanaaf nuyi kan ofii keenyaa hamma hin taanetti qaama keenyaan waan barbaanne gochuu hin dandeenyu. Namoonni gowwoonni akkas jedhu. Namoonni dubbii Waaqayyoo hin beekne akkas jedhu. Qaama kootiin waan an barbaade gochuu danda'a jedhu. Akka hin barbaadetti jiraachuu nan danda'a jedhu. Garuu hin danda'amu. Ati qabeenya Waaqayyooti jedha. Ati uumamuudhaan kan saati, furamuudhaanis kan saati. Erga furamuudhaan kan saa taate, erga uumamuudhaan kan saa taate, qaamni kees qabeenya Waaqayyoo erga ta'e, qaama kanatti waan biraa gochuu hin dandeessu jechuudha. Anis hin danda'u. Dubbiin Waaqayyoo kana nu qajeelcha. Kanaaf fayyaa keenyaa fi xiyyeeffannaa gochuutu nurra jiraata. Dirqamatu nurra jira waa'ee fayyaa keenyaa eeguudhaaf, iddootti eeguudhaaf. Guutummaan qaama keenyaa kan isaa erga ta'e jireenyi keenya Waaqayyoo irratti hundaa'utu isarra jiraata. Kanaaf dirqama qabna, hojii hojjennu qabna jechuudha. Yoo wanta Waaqayyo akka nuyi fayyaa keenyaaf eeggannaa goonuu fi nutti hime seerota fayyaa keenyaa kanaaf kennaman kana eeguu yoo baanne Waaqayyo wajjiniin wal lollaa jechuudha. Fayyaa qaama keenyaa dhabna, cubbuu hojjenna. Qaama keenya irratti cubbuu hojjenna, Waaqayyo irratti cubbuu hojjenna. Kanarraa of eeggachuutu nurra jiraata. Kuni xiyyeeffannaa Waaqayyo fayyummaa keenyaaf qabu agarsiisa. Fayyaan qabeenya guddaadha. Fayyaan badhaadhummaa namni tokko lafarratti qabaatu hundumaarra ni caala.
qabeenya namni tokko lafarratti qabaatu irra ni caala, beekumsa namni qabaatu irra ni caala, ulfina namni tokko qabaatu irra ni caala. Qabeenyi addunyaa kanaa walitti dhufee fayyaa amma lubbuu nama tokkoo ga'uu hin danda'u waan ta'eef Waaqayyoof fayyaan keenya baay'ee barbaachisaa akka ta'e argina. Dabalataan seera Waaqayyootiif abboomamuun sila seera keessa deebii keessatti akkuma argine seera Waaqayyootiif abboomamuun haal duree fayyummaa keenya ittiin eeggannu ta'uusaa ilaalleerra. Yoo seera Waaqayyootiif abboomamne eebbi jira. Yeroo hundumaa macaafa seera keessa deebii boqonnaa 28 yeroo dubbisnu eebba abboomamuudhaan dhufa. Isaan kana keessaa tokko fayyaadha. Ani yoo naaf abboomamte dubbii koo yoo dhageesse dubbii koo kanarraa bitaatti yookiis mirgatti yoo goruu dhiiste ani dhukkuban Gibxiitti fide keessaa tokko yoo sitti hin fidu jedha Waaqayyo gooftaan macaa. Namoota isa dhaga'an hundumaatiin akkas jedha. Eebba qaba Waaqayyoo fi abboomamuun, sagalee isaa dhaga'uun, qajeelfama Waaqayyoo dhaga'uun eebba qaba. Eebba kana keessaa tokko fayyaadha jechuudha. Waaqayyo uumama isaa hundumaa ni jaallata. Baay'ee garaa laafaaf jechuudha. Jaalalli Waaqayyoo baay'ee jabaadha sanyii namaatiif kan inni qabu. Kanaaf Waaqayyo namoota dabarsee mootummaa isaa keessatti akka jiraatan akkuma barbaadu lafa kanarras fayyaatti akka jiraatan barbaada. Namni dhukkubsataa, dararamaa, miidhamaa akka jiraatu Waaqayyo hin barbaadu. Aadaa akka jiraatu Waaqayyo hin barbaadu. Dhukkuba kamiinuu jechuudha. Kaayyoo Waaqayyoos hin turre. Jalqaba uumamaatti Waaqayyo nami akka du'u, akka boo'u, akka ciniinsifatu, akka miixatu, akka dhukkubsatu hin barbaadu ture. Dhukkubni uumama Waaqayyoo keessa hin jiru. Du'i uumama Waaqayyoo keessa hin jiru. Karoora Waaqayyoo keessas hin jiru. Cubbuutu fide. Erga cubbuun fide immoo jireenyuma addunyaama cubbuudhaan miidhamte kana keessatti karaa ittiin namoonni fayyaa isaanii eeggatan Waaqayyoo qajeelfama kenne. Abboommii kenne. Kanaan yoo jiraate namni fayyaa isaa eeggachuu danda'a jechuudha. Namni Waaqayyo wajjiniin yommuu walii galu fayyaa isaa eeggachuu danda'a. Kanaaf seerota fayyaa keenyaa ittiin eeggannu Waaqayyo nuuf kenne. Yoo seeronni kun abboomaman yoo eegaman seeronni fayyaan keenya ittiin akka eegamaniif Waaqayyo nuuf kenne yoo eegaman eebbatu faana keenya duukaa jiran. Eebbatu nu hordofa. Eebba fayyaa qabaachuu, eebba nagaa qabaachuu, eebba gammachuu qabaachuu, eebba Waaqayyoof hojjechuu raan dhufu eebba baay'eetu nu hordofaa jechuudha. Yommuu nuyi seera Waaqayyootiif abboomamnu isa Waaqayyo kenne qajeelfama fayyaa keenyaa kana duukaa yoo buune Waaqayyoof yommuu jiraannu Waaqayyo nu eebbisa jechuudha. Akka nuyi fayyaa qabaannu taasisa. Garuu yoo seeronni kun caban yoo irra daddarbaman faallaa kana balaatu dhufa, gammachuu dhabuutu dhufa, gaddatu dhufa jechuudha. Qajeelfama seera Waaqayyoo kanarra yommuu dabarru, qajeelfama fayyaadhaaf kenname kana isa Waaqayyo kennerra yommuu dabarru balaatu jira. Balaa fayyaa dhabuu, balaa fayyaa keenya miidhee gara du'aatti nu geessu. Yookiin immoo du'uu yoo dhiifnes dhukkubaa wajjin waan jiraannuuf hojii Waaqayyoo garatti hojjennu dhabnaa jechuudha. Namni fayyaa hin qabne hojii Waaqayyoo hojjechuu hin danda'u waan ta'eef. Kanaaf seeronni kun abboomamuutu irra jiraata. Seera kanaaf abboomamuutu nurra jiraata. Sagalee Waaqayyoo dhaga'uutu nurra jiraata jechuudha. Namni dhibaan jedha. Namni yaada hin qabne tokko, dhimma hin qabne tokko hojii Waaqayyooti fayyaa isaa eeggachuudhaaf, fayyaa qaama isaa, fayyaa sammuu isaa eeggachuudhaaf namni dhibaa'u tokko Waaqayyo irratti cubbuu hojjeta. Waaqayyo irratti cubbuu hojjetaadha. Garuu Waaqa wajjin namni walii galu uumaa isaa isa ta'e, uumaa qaama isaa isa ta'e kana wajjin namni yommuu walii galu Waaqayyo nama kana ni eebbisa jechuudha. Guutummaan qaama keenyaa harka Waaqayyootiin uumamani. Faayiberiin, kirriin qaama keenya keessa jiru, narviin, wantoonni jiraachuu keenyaa fi dalagaa hojjetan hundumtu harka Waaqayyootiin toora galanii uumamani. Isaan kun namni fayyaa yommuu dhabu toora isaanii gadhiisu namichi sun jiraachuu dadhabaa jechuudha. Maashinii qaama keenyaa kana jiraachisuudhaaf, iddootti eeguudhaaf wanti Waaqayyo hojjete baay'ee dinqisiisaadha. Isaan kana miidhuun nurra hin jiraatu. Seera Waaqayyootiif abboomamne namoota ulfina Waaqayyootiif jiraatan, namoota fayyaa isaanii eeggatan akka taanuu fi Waaqayyo hunduma keenya gargaaru. Wantoota baay'eetu fayyaa keenya miidha yeroo har'aa kana. Itti fuftanii kitaabota kana yeroo dubbistan wanti isin argattan maalumaaf dhufe dhukkubni kun kan jedhuuf deebii kenna. Deebii kanaan gabaabsee man dubbadhee darba. Akka saayinsii biyya lafaatti wantoota baay'eetu jedhama. Sababni itti dhukkubni dhufu isa kaasuu hin barbaadu. Garuu caaffanni hafuuraa kan inni jedhu hojii Waaqayyoo keessa hin jiru dhukkubni. Bu'aa cubbuuti. Itti gaafatamaan isaa seexana. Dhukkuba kan fide seexana. Cubbuu kan fide seexana.
karaama sanaa dhufe. Namoonni yommuu daandii seexanaarra bu'anii cubbuu wajjin jiraatan ni dhukkubsatu. Erga bu'aa cubbuutiin lafatti dhufee namni sababii cubbuu godhe duwwaafis dhukkubsachuu dhiisuu mala, garuu dhukkubni bu'aa cubbuu ta'uusaa argina. Isa bu'aa cubbuutiin dhufe kana egaa nu irraa of eeggachuudhaaf, fayyaa keenya eeggachuudhaaf qajeelfama toora Waaqayyo nuuf kaa'e keessaa jiraachuutu nurra jiraata jechuudha. Toora Waaqayyo nuuf kaa'e iddootti fayyaa keenya eeggachuudhaaf tooronni kun dagatamuun isaan irra hin jiraatu. Waan nu hubachuun nurra jiraatu garuu Waaqayyo fayyummaa keenya irraa dhimma qaba jechuudha. Qaamni keenya fayyaa akka ta'u barbaada. Sammuun keenya fayyaa akka ta'u barbaada. Guutummaan jireenya keenyaa fayyaa akka ta'u barbaada. Yommuu qaamni keenya fayyaa ta'u, yommuu sammuun keenya fayyaa ta'u, qajeelfama Waaqayyo waa'ee dhimma samaayii, waa'ee mootummaa Waaqayyo sirriitti hubachuu dandeenya jechuudha. Yommuu sana jireenyi keenya ulfina Waaqayyootiif hojiirra oola jechuudha. Hojii Waaqayyoo hojjenna yommuu fayyaa qabaannu. Waaqayyoos kanaaf fayyaa keenya barbaadeeti qajeelfama ittiin fayyaa keenya eeggannu nuuf kenne. Qajeelfama kana keessa yommuu jiraannu immoo wanti nutti badu tokkoyyuu hin jiru. Sagalee Waaqayyoo dhaga'uun isaaf abboomamuun haal duree fayyummaa keenya ittiin eeggannudha. Toora kanaan namoota fayyaa isaanii eeggatanii jiraatan, namoota ulfina Waaqayyootiif jiraatan, namoota jireenya isaanii qodaa ulfina Waaqayyoo godhanii Waaqayyoof kennan akka taanuuf Gooftaan hunduma keenya haa gargaaru. Kutaalee kan biroo hafan keessatti wantoota fayyaa keenya mimmiidhan tokko tokko toora tooraan ni ilaalla. Har'aaf asuma irratti hin dhaabaa. Waaqayyoo hunduma keessan haa eebbisu. Fayyaa ta'a. Waaqeffattoota afaanii anoojii kebeeka siin jedha Gooftaanii. Bu'aa'oota waaqeffattoota afaanii anoojii kebeeka siin jedha Gooftaanii. Anoojii kebeeka siin jedha Gooftaanii. Anoojii kebeeka siin jedha Gooftaanii. Atojii ke keessatti bulluqaa yookiis diilallaa intaane otoo taate garuu si wayyaa. Intaane otoo taate garuu si wayyaa. Yaalaa dhugiyyaa gaaraan kee Gooftarraa baay'ee fagoodha jaalalli hin jiru. Maafsi keessa nufuu qalbii jijjiiruun afaan kee duwwaadhaan dhiyaachuu sirra argama yeroo hundumaa. Qalbii jijjiirradhume amma sanarraa otoo deebitee yaalaa dhugiyyaa jechuudhaan harrayyuu Gooftaan guddisee iyyaa. Egaa maal si wayyaa yoom hagii galuudhaaf garaan kee yaadaa. Gooftaan uffee jedhee sitti gammadaa. Guyyaan fayyina kee ammadaa.
duwwaatu gola waaqayyoo buufatee jira. Bu'aa'oota gochuun seexanni waldaa keessa kaa'eera. Waan filachuu qabu filachuu dhiisee ta'ee bu'aawaa. Gaafa obsisaa dhumuu garuu waaqayyoo afaanii tufa. Kan afaan duwwaatu lakkoofsaan olii gooftaaf sagada. Bu'aa'oon maqaasaa ta'uu dhiisanii baay'ee gammada. Of jaalata wanta hundumaa ofiif godhachuu. Waan gooftaatti hin tolle kenna tortoraa dhoksattu lachuu. Otoo qabeenya keerra jikkee jiru waaqan jaalladha. Waan gooftaan jaalatu hundumaa guutuuf nan tattaafadha. Yaadonni goyoomsaa warroon akkasii eenyurraa madda. Sababa hojii kee isa jallinaa maaf Yesuus gadda. Ijoo qajeelchaaf yoo barsiifamee garaa kenna. Maqaaf waaqeffataa akka jedhamtu bakkeessi daha. Atoo addaan baasnee dhoksaansi keessaa bakkeet ba'uusaa. Dhugaa baatuun isoo jike waan beekumni dudubbisa. Seenaa akka ta'uut hojii jallinaa maaf shashaakalta. Odaa wayya yaaraa waan gaarii gochuu ati yoon barta. Kan darbeef daddafii gabbii guddaadhaan bo'ii garasaa. Yakkii kee guddatee madaalli oliidha safarrisaa. Hagii dhugaadhaanii fuula waaqayyoot gad of deebisee. Kiyyoo goyoomsaatti harka kellaatiin miidhu fayyisee. Nyaan fedha waaqaa mormitee fedha isheef dursa kenniteetti jaalala waaqayyoo raawwachuudhaa sobaaf harka ishee ol kaasaa jirti. Dhugaan dhugaatee otoo jiru harka caaluun irra jeetameera. Faayidaa har'a mul'atuuf jedhee
qulqullaa'aa tureessira. Yeroo mootonni lafaa martinuu maqaan murtii kennuu dadhabanii gareen soba deeggaruu baay'atee saamuudhaan qabneen fannisanii wanta darbu ulfina laalanii ilma waaqaaf iyyuu garaa laafnee arras jiruu kennuu gaamormanii faayidaadhaaf kan isa sodaanne warri fedhaaf onsaan hin mo'anne addunyaan fedha waaqaa mormite fedha isheef dursa kenniteetti jaalala waaqayyoo raawwachuudhaaf sobaaf harka ishee ol kaasaa jirti. Dhugaan dhugaatee otoo jiruu harka caaluun irra jeetameera. Faayidaa har'a mul'atuuf jedhee namni hundumtuu dhugaa ganeera. Iddoo qulqullaa'aa tureessira. Namaaf iddoo kennuudhaan wangeelaaf garuu bakka hin qabanii sammuun namootaas kanaan qabame araada lafaaf iddoo kennanii ulfina Yesuusiif hin kennine miirri isaanii bu'aan mo'ameera. Inni gaariin sanyiin facaafame ija dangaggaa godhateera. Dhugaan isaan jala dhugateera. Addunyaan fedha waaqaa mormite fedha isheef dursa kenniteetti jaalala waaqayyoo raawwachuudhaaf sobaaf harka ishee ol kaasaa jirti. Dhugaan dhugaatee otoo jiruu harka caaluun irra jeetameera. Faayidaa har'a mul'atuuf jedhee namni hundumtuu dhugaa ganeera. Iddoo qulqullaa'aa tureessira. Waaqeffataa dhugaa fakkaatanii kan toonnarras waldaa keessa jiru akka deemaas warqee caalakkeessuuf baay'een duubatti deebi'aniiru. Tajaajilli isaanii ijaan qabu baala qofaan fagootti mul'atu. Lubbuu hedduun gufatee ba'eera. Kanaafis garaan waaqaan boqotu. Dhiyaateera firdiin inni laatu. Addunyaan fedha waaqaa mormite fedha isheef dursa kenniteetti jaalala waaqayyoo raawwachuudhaaf sobaaf harka ishee ol kaasaa jirti. Dhugaan dhugaatee otoo jiruu
harka caaluun irra hojjetameera. Faayidaa har'a mul'atuuf jedhee namni hundumtuu dhugaa ganeera. Iddoo qulqullaa'aa tureessera.